الحمد لله الواحد المنان الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تبلغ صاحبها درجات الجنان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الثقلين من إنس وجان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي المقصرة بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي خير زاد اليوم المعاد. إخوة المؤمنين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلينك كان إسلاما، إن شاء الله برنوتك إن برنوت عقيدة صحيحة، برنوتك إن برنوت عقيدة أهل السنة والجماعة بوتة تدامن راشد إن شاء الله. درسين تنتران درسي ديدمي لمفا برنوت عقيدة قل برنوت عقيدة أهل السنة والجماعة. درسين تنهيك درسي دبرتكيتي سبحانه وتعالى وهي صفات ربي لالي تر لالي برني دبرسيني جرة achi keessatti hiika Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ol tahuun isaa ol tahiinsa haqiiqiyyiiti haqiiqate jennee barannee dabarsinee jirra. Har'aan tan immootu fi tawhiid uluhiyya, tawhiidni boota sadii akka qoodamu: tawhiida rububiyyaa, tawhiida uluhiyyaa, tawhiida asmaa sifaataa keessaa tawhiida uluhiyyaatti, tawhiida rububiyyaatti fi tawhiida asmaa sifaataa barannee har'aan tan immootu tawhiida uluhiyyaa laalla insha Allah. توحيد الألوهية ومن جملة اعتقاد أهل السنة والجماعة، جملة عقيدة أهل السنة جماعة الرأي مالتو إفرادهم الله تعالى بالعبودية، رب هيك الدباسني جبرون، رب الدباسني عباد، رب نموت سبحانه وتعالى وأشوف إذا قف هيك جبرون، جملة عقيدة أهل السنة جماعة الرأي. فلا يعبدون مع الله إلها آخر. أمني هيك عقيدة أهل السنة جماعة رب ولي وان براهن جبرا، رب بران جبرا ما براه هيك إن صداتا، رب بران آلهاتك هيك أفجرا هنديما، بل يصرفون جميع الطاعة مر هيك عبادة ربي كنف ديبسا، مر عبادة هيك ربي كنف قدن التي أمر الله بها أمرا إجاب أو استجاب لله وحده لا شريك له. هيك أمري أجاكم ربي كن هيك أجدر كما سانرت قدين هيك عبادة كل ربي كن هيك سبحانه وتعالى إسقف هيك جبان وحده لا شريك له، إستوكو هيك كشريني سافنجرجو سبحانه وتعالى. فلا يسجدون لله. أمني أهل سنة جماعة، أمني هيك عقيدة صحيحة، أمني عقيدة كل هرده هيك فلا يسجدون إلا لله. ربي ملي ربي في ملي وان براتي سجودا، ربي في ملي وان براتي هيك متى في قدم قرة. ولا يطوفون إلا لله. ربي في ملي هيك وان براتي في طوافا بالبيت العتيق، بيتي سين هيك كبجمتو تاتي هيك ربي في ملي نبراتي هيك سبحانه وتعالى وان براتي هيك طوافا. ولا ينحرون إلا لله. ربي في ملي وان براتي في قلن، قبري في قلن، لكا في قلن، مكا في قلن، نما جني إنسي في قلن، وريق جاني هيك قدن ديسا ربي قوها هيك سبحانه وتعالى قلن. ولا ينظرون إلا لله. ربي في ملي وان براتي في قداهن قدن يو هيك وانا كنا ناقوت سلتي دا وانا كنا سيقو يو المناكنتي ولي كنا سلتي قدا، muka akkanaatiif silatii godha, jinni akkanaatiif silatii godha. Yoo dhibame mootu dhibee kanarraa hayyeeka yoo na fayyifte Sheek Huseeniif jecha hayyeeka wareega kana godha, Abdulqaadir Aljaylaaniif jecha wareega kana godha, waliyyii akkana nabiyyii akkanaa sheeboluuf jecha waan akkanaa kana qala jedhanii waan biraatti hayyeeka qodhaa hin godhan, silatii hin godhan, nazrii hin godhan, dhakaa hin muudan, dhakaa hayyeeka dhadhaa hin diban, muka dhadhaa hin diban, rabbi qofaaf hayyeeka nazrii godhan. ولا يحلفون إلا بالله. رب ملي وان برات ككتن، ربي قفان ككتن، آيان تي بيت أبان هي بيك هنجرن، لفين جالنين هوران تنجرن، لفين آيان هوران تنجرن، إيني جالني هيكا غلانا تهي بشان تهي نهانياتو نان هاترو هنجرن، ربي قفان ككتن والله بالله بس والله ورب الكعبة أني هيكا كعبة نوين ككتن، كعبة مخلوقة، مخلوقة هيكا كعبة ككتن حرامة، كعبا ككتون حرامة والله ورب الكعبة جاني كان ككتون حرامة، وانا تككتون مالي والله وبالله بس ما ربي قفا ككتو كعبا مخلوقا، مخلوقا ككتون حرامة. ولا يتوكلون إلا على الله. رب الرت مليون برات رت نركتن جهان كين رب جلن. ومن أهل سنة جماعة ومن عقيدة صحيحة جهان كين رب قفا جلن، شيبلو تهيك المنوكن نجلن، شيبلو تهيك أركو هرانو يجهن جلن، ولي akkanattu qeesii akkanattu mootu nabiyyi akkanattu jinni insi akkanattu nuti isanuu eeganii isarratti hin hirkatan, rabbi qofa irratti hirkatan. Nama hayyee ka yoo manaa bahu da'oo teenna Sheek Huseenitti dhiifanne, da'oo teenna hayyee ka mu'umina akkanatti dhiifanne, waliyyii akkanatti dhiifanne, da'oo teennatti nu hafi, mana keennatti nu hafi, ilmaan keennatti nu hafi jedhee hayyee ka warra biraatti kennuutu jira tawakkulaa ta'ee kun haraama, shirkii. Ummanni hayyee ka Islaama haqiiqiyyiin warri hayyee ka ahla sunnaa jamaa'aa Rabbi irratti malee waan biraatti irratti hin hirkatan. Gahaan keenya Rabbi an hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Walaa yad'uuna illaa lillaah. Rabbiin malee waan biraa hin kadhatan. Rabbi qofa malee waan biraa hin kadhatan. Nabiyyiin hayyee ka subhaanahu wa ta'aalaa kadhaa hin barbaadan. Eshee ebaluun kadhaa hin barbaadan. Nama gaariin kadhaa hin barbaadan. Nama biraatirra waan kadhatan. Qabriin kadhatan, dhakaan kadhatan, mukan kadhatan, nama insi jinniin kadhatan. Eenyuun kadhatan? Rabbi qofa kadhatan. Walaa yad'uuna illaa lillaah. Rabbiin malee waan biraan kadhatan. Wahaadhaa huwa tawhiidul uluhiyyaa. Kuni hayyeekaa tawhiida uluhiyyaa jedhamee yaamama. Tawhiida uluhiyyaa, tawhiida uluhiyyaa jedhamee yaamama. Wahaadhaa huwa tawhiidul uluhiyyaa. وقالت قال الله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. ربي ما سبحانه وتعالى ربي جبرا إسات واتوكو يغتومسنا واتوكو ليست هندبلا يا رب سبحانه وتعالى. كان سجود مفين ربي في، كان يموت بيتنا نتوامت ربي في، كان يمو قلمو فين ربي في، كان ندري قدمو فين ربي في، كان هيك هتنك كتمين ما ربي ككتن والله وبالله. ولا يتوكلون إلا على الله. ربي رت مليون برات رت نركتن سبحانه وتعالى. ربي مليون براهن كرتن، ربي مليون براهن إيتن. وقال تعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. ربي كن هيك دركما قد أجرا واجب قد أجرا مال دركما قد مال واجب قد ألا تعبدوا إلا إياه. إذا مليون برا جبروا دبو، إذا مليون برا خجلوا دبو، إذا مليون برا صداتوا دبو، إذا مليون برا تربرمنا بربادو دبو. ربي كن دركما قد أجرا سبحانه وتعالى. وقال تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله إلا ليعبدوا إلها واحدا. هيك سبحانه وتعالى أمني إسلاما كريستانا تيهن دما وني ربي وما هيك تقلين وان برايت نجم مالت مالي إلا ليعبدوا هيك شجبرت مالي إله واحدا جبرما تقوش هيك ربي تقوش جبرت مالي وان برايت نجمني. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. هيك سبحانه وتعالى ما له نجمنا هيك ثقلين إنسي في جن اللين إسلام كريستان اللي مالت مالي ربي تقوش جبرت مالي إبادة كل ساف كل ست مالي دين ساف كل ست مالي ربي كأن جبرني دين ساف هيك كل ست مالي أمبرهتنا جميع سبحانه وتعالى. وقال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ربين هيك جني في إنس اللي وان براتي في الأمني ماله مالي إلا ليعبدون هانا جبرني مالي. ومعنى يعبدون يوحدون يوحدوني هانا تقوتهم سنيه مالي وان براتي إسان الأمني جا رب سبحانه وتعالى. وضد ذلك الشرك بالله فهلن كان يموت ما رب تنسو عبادة هي كان برا هي كجبرو نا براتي قالو نا براتي سجودو نا براتي متى قد ولتو نا براتي رتركتو نا براتي هي ولا سلتي قدو نذري قدو يا ربي مالي وان براتي هي كنذري قوتي سلتي يو قوتي ربي تشركت يرتا عبادة ربي كتي دقتي أكا هيك سبحانه وتعالى ربي توان برا هيك صدات. أعاذنا الله منه ربي كرا نجان هباس وهو أعظم ذنب كن هيك إرغرغدو هيك معصياتي معصية كان غرغدوتي معصية كان غرغدوت ربي كأن خلافه سبحانه وتعالى. قال الله تعالى إن الله لا يغفر يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ربي سبحانه وتعالى نما ست وايا قطونسي نما سبرا وان برا قبري نما سبرا وان برا سجودي كوان برا تفقالي كوان برا نذري قدي كوان برا سلتي قدي كاكسما هي كان برا ترتركتي كهي كاوري كان برا وفيدي ربي نسافنا رارمو يو سو هنتوبتين أسرى ديمي وسو هنتوبتي يودوي. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وان سني قدي موتو وان شركي قدي معسيه يتما هنتاني ربي يوفد سيفر رما ويوفد موتو سبحانه وتعالى هم عزيزني سكتاتي بدك يا سباسا. واني هيك شركي قدي هيك مشيئة ربي كأنك هيك مشيئة ربي كأنك هيك تحت مشيئة الله. ربي يوفد سيفر رما يوفد موتو سيقبيها كما عزيزني ابدك يا سباسا. ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. نمني هيك سبحانه وتعالى ربي تشركي نمني ربي توادبلي نمني ربي توايا قتومسي نمني ربي برا وان برا صداتي كوان برا قالي كنما كرتي كإنسي جني كرتي كنبي كرتي كأولياء كرتي كملكا كرتي كدكامو كرتي. Faqad iftaraa ithman caziimaa. Dhugaa Rabbi irratti hayyeeka uumeera, kijiba hayyeekaa inni guddaa ta'ee fi kijibaa fi ma'asiyaa inni guddaa ta'e Rabbi irratti hayyeeka uumee hayyeeka lafa kaahee jira subhaanahu wa ta'ala. Ikhwata al-islaam al-imaan, akka baaxilaan hayyeekaadha ka muka hin gabbarre, akka insii jinnii hin gabbarre, akka waliyyii hin gabbarre, akka hayyeeka sheebalu jettanii sheebaluun hayyeeka hin gabbarre, Sheikh Hussein jettanii, Abdalqaadir Aljeylaani jettanii, waliyyii akkanaa, nabiyyii akkanaa, malakaa akkanaa, insii jinnii akkanaa, muka akkanaa, laga akkanaa, abdaarii akkanaa jettanii waan biraa akka hin gabbare kuni shirkiidha. Kun waan aqiidaa namaa nama harkaa diigu, waan aqiidaa namaa nama harkaa balleessu. وقال تعالى: إن الله لا يغفر يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. ربي ما جاء سبحانه وتعالى، ربي كان إن أرارمو إنه nama isatti waa yagguu toomse osoo hin towbatin, osoo towban qulqulluun isan dhaqqabin, osoo gama Rabbii isaa hin deebin, osoo Rabbii isaa hin yaqa hin cibaadin, osoo waan biraa cibaadu, osoo waan biraatira birmannaa barbaadu, osoo dhakaa muka gabbaru, osoo insii jinnii gabbaru, osoo immootu hayyakaa beeytii yoo xawaafu waan biraatiif xawaafu, osoo wayta salaatu waan biraatiif salaatu, wayta dhakaa muudu waan biraatiif yoo ka muudu taate, waan kan na fayyada yoo jedhe, waan kanatti immootu rakkoorraa na baasa yoo jedhe, waan kanatu gama Rabbiitti na kaleessa yoo jedhe, hayyee ka Rabbitti subhaanahu wa ta'ala sharrakkee jira. Kanarraa osoo hin toobatin yoo ka du'u taate, subhaanahu wa ta'ala, yoo osoo kanarraa hin toobatin ka du'u taate, Rabbi isaatti hayyee ka sharrakkee jira. Rabbiin hayyee ka subhaanahu wa ta'ala ibidda jahannam keessaa idima isan baasu. إن الله لا يغفر الشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Waan sanii gadi mootu macasii sanii gadi Rabbiin abbaa fedhe isaaf dhiisa. تحت مشيئة الله. Yoo fedhe isaaf dhiisa, hayyeeka isaaf araarama. Yoo fedhe immootu hamma macasii sanii hayyeeka qixxee hayyeeka waan inni akka dalageessan isa azabee, isa qixaatee, ibidda keessa baasee jannata isa galcha. ومن يشرك بالله، namni Rabbitti waa dabale, namni Rabbiin biraa waan biraa cibaade, ka Rabbiin biraa waan biraa sodaate, ka Rabbiin biraa waan biraa kajeele, فقد ضل ضلالا بعيدا. Dhugaa hayyeeka jallateera, jallanni inni fagoo batay jallateera, jallinni inni hayyeeka akkaan hayyeeka fagoo ta'e subhaanahu wa ta'ala. إخوة الإسلام الإيمان، obboleeyyuu kee kan islaamaa, kan sodaatamu Rabbi, kan cibaadamu Rabbi, kan sujuudamuuf Rabbi, kan hayyeeka birmanaan irra barbaadamu Rabbi, kan immootu hayyeeka irratti hirkatamu Rabbi, kan immootu subhaanahu wa ta'ala qalamuuf Rabbi, kan hayyeeka wareen hayyeeka subhaanahu wa ta'ala silatiin yookaan immoo nadriin godhamuuf Rabbi. Silatii nadrii kee gama biraa hin deemin, silatii jettee waan biraatiif silatii hin seenin, raaga jettee gara argite hin deemin, hayyeeka subhaanahu wa ta'ala sabsaaba jettee waan argite hayyeeka hin fannifatin, maataba argite mormatti hin diratin. Kun hayyeeka shirki aqiidatee si harkaa balleessa. Ka si dararu Rabbi, ka dararaa sirraa kaasu Rabbi, ka si dhibamsiisu Rabbi, ka si fayyisu Rabbi, ka si rakkisu Rabbi, ka si ajjeesu Rabbi, eega si illee ka si kaasu Rabbi. Maal goota waan biraatitti hayyeeka of subhaanahu wa ta'ala danqarta? Danqaraa keessa hin deemin. Diin hayyeeka Rabbi subhaanahu wa ta'ala diriira, karaa hayyeeka diriiradha, ka namni isa qabate hayyeeka subhaanahu wa ta'ala. Nabi alayhi salaatu wassalaam karaa hayyeeka bareeda irratti nu dhiisan. على هيك سبحانه على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Karaa hayyeeka adii ka halkan isallee hayyeeka subhaanahu wa ta'ala ka guyyaa ka hayyeeka subhaanahu wa ta'ala tokko hin jalle, hayyeeka hin halaakamne eenyu malee, hayyeeka nama karaa kana faallesse malee, nama karaa kana gadi dhiise malee. Karaa kana gadi hin dhiisin. Karaa kana gadi dhiiftee uf hin dararin, teetifuu darara. Maal goota nama keekeetiitiif hayyeeka sujuudda? Nama keekeetii maal gootaa sodaata? Atillee nama, innillee nama. Dhakalleen hayyeeka makhluuqa uumama, atillee uumama. Nabiyyilleen uumama, atillee uumama. Malakaan uumama, ati uumama. Jinniin uumama, ati uumama. Uumama keekeetii maal gootaa gabbarta? Nama keekeetii maal gootaa ofii ol dabarsita? Nama hayyeeka subhaanahu wa ta'ala nabiyyilleen hin gabbaramu, Rabbi ka gabbaramu. Awliyaalleen hin gabbaramu, Rabbi ka gabbaramu. Hin sodaatamu, Rabbi ka sodaatamu. Malakaan hin gabbaramu, Rabbi ka gabbaramu. Walii jettee hayyeeka waan argitee ala hin fiigin. Kun hayyeeka si balleessa. Bor hayyeeka ibiddaan hayyeeka waddamta. Bor ibiddaan hayyeeka waxaramta. Bor waa takka sii godhe hin danda'u, sitti kafara, walitti kafarta. Na gabbare siin hin jenne siin jedha. Sheek Huseen tara jala fiidu kun bor sitti kafara. Sheek Huseen na gabbare siin hin jenne, naaf qali siin hin jenne, na ziyaari siin hin jenne. Subhaanallah, Rabbiin hayyeeka qulqullaa'ee jira kanarraa. Obboleeyyuu kan islaamaa, aqiidaa ta'e naa tolfannu. Insha Allah amma darsii itti aanu deebinu. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.